dhaamsa kiyya ijoollee iluutii sheernaa godha. Adaraa keessan, adaraa rabbii, dhukkuba yeroo ammaa dhukkuba daddarboo gandummaa faca'ee jiru kan akka warrarshiinitti keessa hin seenina. Yaadadhaa jalqaba walitti bu'iinsa nama tokkootiif foloo barbaacha yookaahuu beekamtii barbaachaaf jecha waan nam tokko haasa'een dubbiin tokko lama jedhaa kara gara walloliisaa Arsii fi Wallootti jijjiirame. Sana keessattis haadha hiyyeessaa meeqa boo'e, ijoollee nyaattee garaa hin qabne meeqaan miidhame. Sun osoo waan takka furmaatan argatin ammas akkuma kana waan namni tokko darbateef jecha deebi'ee dubbiin jijjiiramee ammas lola warra labsaa jiru. Ammas haadha hiyyeessaa ijoollee nyaattee barahaa keessa nyaattee garaa hin qabne barahaa keessaa ree dhufte gaagaamuu deemti. Kanaafuu ilaalaa lolli asirratti walitti bu'iinsi asirratti dhufu kun ijoolleen waa tokko waa takka nyaattee garaa hin qabne miskiinni biyyaa sangaa lafa gurguratee haadha jijjiiruu yookiin jireenya ofii jijjiiruudhaan ba'e itti miidhamu kun wallaahi gootummaan karaa kanaan dhufu hin jiru. Gootummaan tokko asirratti sooshaal miidiyaa irratti nama waliin buustanii gandaaf ganda wal nyaachistanii argattan takka illee hin jiru. Yoo dhugaadhumatti haadha keessanii yaaddan ijoollee iluu isinitti himaa jira. Yoo dhugaadhumatti haadha keessanii yaaddan abbaa keessanii yaaddan isii waa hin qutuu hin qabaatin waan qabdu gurgurtee isin ergite yookaahuu biyyee nyaattanii akkamittuu taatanii biyyaa baatan jireenya keessan jijjiirrachuu jecha haadha keessan hin boosisina. Seenaa xurii naannoo keessan irratti hin galmeessina. Abbaan fedhe yoo waan sinin jedhellee malsii sana deebistanii goota nama tokkoo gadi garagalchitanii goota nama tokko ganda tokko arrabsitanii gootummaa isin argattan takka illee hin jiru. Gootummaan lafarratti lola yeroo darbe ka'e keessattis warri waan kana kaase waan tokko miidhamne warruma kaantutti miidhame. Ammas kanas warri waan kana kaase fakkeenyaan jalqaba inni ture waan xiqqoo irraa ka'e waan gurbaan tokko nama tokko arrabseef sanbooddeen tokko immoo ekelee isin warra akkasiitii jedhe achirraa kaate dubbiin Jimmaa fi Harargee jettu kun wanti xiqqoo irraa ka'aa jira. Abboo wanti xiqqoo akkasii kana dhiisaa yoo dhageessan hundumti keessanuu Oromoodhumti warri jedhamu wanti xiqqoo waliin barbaaddattan afaan keessa wal barbaaddanii ijoollee miskiina hin gaaga'ina. Warri iluu immoo waan kana keessa inumaa hin seenina. Irraa fagaadhaa. Kana isinii dhaaman irraa fagaadhaa. Gootummaan karaa kanaan dhuftu hin jirtu. Beekamtiin kanaan argattan sinitti haafu. Folooziin kanaan argattan sinitti haafu. Waa takkitti isinii hin godhu. Awwaan isin waan hin bor jechuu deemuun arra isiniin jedhaa jira. Ofii kiyyaa sodaadhee miti. An bakka seefii hin jira. Namni tisiisan irraa kaasu hin jiru. Akkasuma yoo kana wanni akkasii kun dhufee jennaan warri as keessaa kun kaanee keessatti hooy jenne isinuma miina malee nuti miidhamnu kana quba qabaadha. Kanaafuu warri amma walitti jirtanus dhaabaa dubbiin kun kara biraa jijjiirtanii wanni kun daddarboo ta'aara akka kuba daddarbooti wanni kun abboo waanuma dheengaddaa irrallee koppii gootu maal taatan garamitti deemaa jira dubbiin kun. Itti yaada Oromoo gandummaa kan ofirraa dhaabaa. Ijoolleen iluu isin immoo keessa hin jirtanu ammas keessa hin seenina. Hin seenina. Wanni kun ergama wa'iitu jira keessa. Waa wa'iitu jira keessa. Kanaafuu yoo arrabsamtanillee dhiisaa isin jedhan. Wallaahi dhuftanii arrabsitanii dhuftanii ijoollee miskiina qabdanii maal gootanii wanni isin argattan hin jiru. Akkanumatti affanamaatu nu taa'a. Haadha keessan biyya keessan hin boosisina nama hin gaddisiisina. Ani kana isiniin jedha waan jettan jedha yoo wal dhageenye. Namni ijoollee iluu keessa namni 4-5 illee nan dhaga'uun ooltanu akkuma isin dhaga'u. Wal gorsaa bakka jirtanii wal gorsaa waan kana keessa nama takka cinaallee akka hin dhaabbanne yoo namni illee dhufee isinitti bu'ellee waan kana keessa deebii hin deebisina. Akkuma kana dura naamusa qabdan sana naamusuma sanaan akka turtanu abdii isinirraa qabaa. Galatooma viidiyoo kana share naa godhaa hunduma biraan naagaa nan sodaadhe dhugaa dubbachuuf. Ulfaadhaa.